Alhamdulillah jenna shukrii rabbii guddaati hadiin kana nuuf kenne mootiin dachee samiiti hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota hawaasa muslimaa guutuu addunyaa irratti argamtan hundaan jirra jirtu isiniin jecha beeksisa kana kan isiniif qopheesse markaza Nuurul Yaqiin irraayi. Kabajamtoota jaalatamtoota keenya akkuma beekamu markazi Nuurul Yaqiin kan yeroo gabaabaa keessa gama zuumiitiin hundeeffame hogguu ta'u hawaasa muslimaa hedduu dargaggeessaaf dargaggeettii xiqqaa fi guddaa osoo hin jenne barsiisuu irratti kan argamu hogguu ta'u marsaa tokkoffaaf barattoota hedduu eebbisiisuun isaa ni yaadatama. Marsaa lammaffaaf barattoota kumaatamaan eebbisiisuuf qophiirra kan jiru hogguu ta'u qophii itti aanu akka asii gadii kanatti isiniif dhiyaata. Egaa akkuma asii olitti ibsametti markazni Nuurul Yaqiin kan gama onlaayiniitiin sa'a 24 barsiisaa jiru hogguu ta'u markazni Nuurul Yaqiin xiqqaaf guddaa osoo hin jenne nama muslimaa hundaaf hulaan banaadha. Koottaa baradhaa isiniin ja'a. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota ummata muslimaa markazni keenya baatii ramadaanaa kabajamtuu sababeeffachuun cufamee waan tureef amma barattoota galmeessuu irratti waan argamuuf koottaa galmaawaa isiniin jedha. Guyyaa galmee April 29 baatii 4 2023 waan eegaluuf koottaa galmaawaa isiniin jenna. Maarree markazni Nuurul Yaqiiniif haajee tokko malee mana keessan teessanii kan gama onlaayiniitiin isin barsiisu ta'a. Barnaamaja zuumii fi iimoodhaan barnoota akkaan qulqullina qabu barsiisaa waan jiruuf koottaa baradhaan dhaamsa markaza Nuurul Yaqiini. Markaza Nuurul Yaqiin keessatti barnoonni baratamaa jiru Quraana tajwiidaan, huruufa, akkasumas kitaabban garaagaraa. Eeyyee maal kana qofa kitaaba shuruuxaa, kitaaba usulaa, kitaaba aqiidaa, kitaaba tajwiidaa, hifzii quraanaa. Kitaabban nuti maqaan dha'inis barachuu barbaannaan markazni Nuurul Yaqiin barsiisuuf qophii isaa xumuree jira. Markaza Nuurul Yaqiin gama yuutuubiitiin, gama telegiraamaatiin, gama feesbuukaatiin, gama waatsaappiitiin nu harkachuu dandeessu. Oduu dabalataatiif lakkoofsa bilbila kanaan nu qunnamuu dandeessu. 0025 19 15 42 30 44. 0096 65 56 85 30 15, 0096 65 94 68 35 70 nu harkachuu dandeessu. Dhageeffattoota keenya kabajamoo waan nu dhageeffattaniif hedduu galatooma. Markaza Nuurul Yaqiin irraa. Wal cinaa qabna manneen barnootaa lachuu kunuu wal biraa qabna. Fayyaa tahaa ilmaan koo bareeda keeysa yaanni sammuu nama guddaate qabdan edoo isin. Fayyaa tahaa ilmaan koo bareeda keeysa yaanni sammuu nama guddaate qabdan edoo isin. Akkaanan tahee sanis bagan tahin isin ambar horumaantiisaa gaafa akka keeysani ambar horumaantiisaa gaafa akka keeysani. Alhamdulillah jenna shukrii rabbii guddaati hadiin kana nuuf kenne mootiin dachee samiiti hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaani hoggaasni badhaafamtaa taajul waqaarsaniini hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaani hoggaasni badhaafamtaa taajul waqaarsanii.